biyya keessaaf biyya alaa Oromiyaa fi Itoophiyaa kutaalee addunyaa bakka gargara ciiftanii karaa Feesbuukii, Yuutuubii yoo san hojjetammoo televezyiinii Oromiyaa miidiyaa neetwoorkiitiin man keessan ciiftanii kan daawwachuu jirtan jaalatamtoota kabajamoo qophii dhaddachi dubbii qophii teenta dhaddachi dubbiitiin yeroo gargaraa qondaaltota paartii siyaasaa haduriitiif hamma hooggantoota waraan bilisummaa Oromoo jaarrolee biyyaa abbootii gadaa artistoota nama Oromoo waan isaanii dhaga'uu barbaade hedduu finnee qorannee waan uummati dhagasan dhageessisaa ture. Qophii teenta hardhaatiin qondaal ODP duraanii barsiisa yuunivarsiitii duraaniif hamma akkasumas hore jiddugalees ODP katay Dr. Milkeessaa Midhaagaati. Milkeessaa Midhaagaa Dr. keessummaa dhaddachi dubbii taate waan dhufteef maqaa uummata Oromoo bal'aan ulfaadhi galatoomsin jedhe. Galatoomeettis carraa kana naa kennuu keetiif. Ayyee gaafum jalqabaatiin itti keeyyanna bar 2018 deebina garee tokkoon deessitan tiim lammaan dur tiim lammaan wal qabatti ATM addisuu Taayyee Milkeessaa. ATM dura wanna ka'uu qabu baay'ee jira. Gaafii uummata Oromoo deebisuuf jecha Opiidoo durs xireeffataa jibbaa turretti seennee jijjiiruudhaaf gallee gaafa kaan dubbiin gara jallataa gaafa deemu karaarraa nus jallataa deemnee maqaan kun abbaa ta'e nuu kenne an abbaa nuu kenne hin beeku garuu maqaan kun ATM kun yeroo tokko na kofalsiisaa ture haa ta'uuti ammoo wanna nuyi dabaggoon irraa ka'ee namni nuu kenne. Gara gaafiti hattaantu yooyu dabru barsiisa yuunivarsiitii turte yuunivarsiitii irra yaamamee aangoon sii kennamee achuma PP dabalamti. Yaamicha akkamitti sii godhe gabaabsi nutti ibsi. Akkamitti gara PP seenuu dandeetti? Garee muraasa taanee gaafa Lammaa Magarsaan dura taa'aa Opiidoo ta'u wanni isaanirraa mul'atu wanna gaarii waan ta'eef meejara kanatti siinee haa gargaarru keessatti jijjiirama fiduu dandeenya yoo ta'e haa seennu Opiidoo jibbinu kana keessa haa seennu innee mari'annee garsan deemnee utuma ala teenyetu deeggarru guyyaa tokko obbo Lammaan nu yaamee dhaaba seenaa keessatti nu gargaara wanni Opiidoo kun hin beekamu gaafa kaan nullee nama 2-3 irra jirru kana fixee TPLFin yoo nama qaama duriitti deebise Opiidoon kun faanuma deema waan ta'eef humni haaraa seenaa nuun jedhee affeerraa nuu godhee akkasiin seenne gaafa seennu gaafii Oromoo koosii Oromoo dantaa dhimma Oromoo qabannee seenne malee aangoo fi barcuma faayidaa barbaacha hin seenne so kan itti seenneef gaafii dugda irra nuuf jira gaafii Oromoo qabannee instituushinii sana fayyadamnee erga isaan TPLF walloluudhaaf fedha qabaatanii gaafii Oromoo deebisuu danda'u inneetu amannee garsanitti seennee jechuudha. So paartichis akkaatuma sanaan haaromsa gadi fagoo jedhee itti seenee haaromsa jechuun gaafii Oromoo deebisuuf waadaa galuu jechuudha. Riifoormii jedhamee kan itti seename riifoormii guddichi tokko gaafii uummataa deebisuudhumadha. Riifoormiin hiikoo biraa aangoo maal jechuu miti gaafii jajjabaa Oromoon kaasaa ture saboonni kaanillee kaasaa turan fakkeenyaaf gaafii Finfinnee daangaa ishii afaan Oromoo afaan hojii federaalaa gochuu sirna dimokiraasii dhugaa fiduu mirga dhala namaa biyya san keessatti akka bineensaatti ta'aa ture san fooyyessuu ceesisuu dhaaba even walitti fiduu alaabaa Oromoo alaabaa qabsoo bilisummaa Oromootti ceesisuu seenessa biyyaa ka Oromoo haammatu parsantii 50-60 waa'ee Oromoo ka ta'e seenaa Oromoo ka biyyaa gochuu goota Oromoo ka biyyaa gochuu wanna bal'aa tokkummaa Oromoo daran cimsuu waliigaltee Oromoo fi paartilee keessa fiduu gara tokkotti geessuu walitti deemuu gaaddisa hooggansa Oromoolee ka jedhu wanni dhufee jalqabii gaarii irra ture garuu yeroodhaan kana hunda qabanneetu irra waliigallee riifoormii jechuun kanaaf deebii kennuu ture kan warra waliigallee kuni dhaqee ayya kanaaf seenta kanaaf walitti dhuftan waan hedduu aganga kan deebisuuf karoorfattanii dhuftan sun keessa tokkollee waan deebiftan qabdu yoo hin deebisin maaliif hin deebisin? Hin deebifne takkaa'u sababni hin deebifneef fakkeenyaaf yaa'ii dhaabbattummaa magaala Jimmaatti gaggeessin irratti waan kan deebisuuf maqaa tolfachuu qabnannee Opiidoo irraa ODP jijjiirame.
Gaafa jijjiiramnu uummanni nu deeggaree waan kana hunda isinii sirreessina. Ka miidhamellee ka qabsoo keessa miidhamellee ka rasaasni dhagna keessa jiru ka harkichi ta'e ijji jaame warri faca'e hunda akkana jira jarallee haala ni deebisnee dhaabna jennee waan kanarra jimma walii gallee dhufnee gaafa dalagaa seennu waggaa takkatuun ta'iin ajandaan bira dhufe. Wanni waadaan kun hundi haa dagatamuu haa gatamuu ajandaan biraa duqqifama. Ajandaa ida'amuu fi ajandaa paartii waliin makuu waliin baqsuu jedhamutu out of the blue bakka ta'ee kan hin beekne kan quba hin qabne wanni kun dhufee jechuudha. So deebisuu hin dandeenye sanarraa kan ka'ee ideological shift ta'ee jechuudha from ethno nationalism to ethno nationalism achi ce'ame wali gaafii sabaarraa baqatameetu maqaa biyyaa waan jedhamu ethno nationalismii kun dhufee jechuudha. Waan uummataa waa'ee siyaasa sabaa siyaasa maalii kaasuun maal siin jedhanii boo'icha siin jedhan waa'ee Itoophiyaa qaaquun mo'icha siin jedhan wanni jechuun gaafii sabaa dhimma sabaa paartii sabarratti hundaa'e wanna dhimmoota sabaa ka jedhamu kanarraa baqatameetu gara ajandaa biraa ajandaa faallaaceem kanaaf deebisuu hin dandeenye. Ayyee Oromoo keessa namni aangoon itti kennamtee Abiy Ahmad Ali muummichi ministeera Itoophiyaa kan tana is from nowhere namni beekin jiru namni qub qabin jiru. Namni aangoo itti kennan tiim lamma sun keessa ati tokko turtee tiim lamma warreedhaan keessa mataan isa nami sadii si xaayibaa lamma dabartanii hin jirtanii jechuudha. Tiim lammaan eessa dhaq yoo du'ellee bakka waan isa uummati nagar maalti san mudate. Tiim lammaa ka inni diigame gaafa lammaan aangoorraa kudeetaadhaan bu'e. Fonqolcha mootummaatu Lammaa Magarsaarra gaggeeffame. Kana namni sirriin gadi qabee hin beeku. Silaa akkaataa seeraa fi heeraati wanni kun Lammaa Magarsaa caffee Oromiyaa dhiyaatee iyyata galfatee iyyanni isaa ragga'uu qaba ture. Akkaan. Ragga'uu qaba ture caffeedhaan. Sababa fedhaa dhiyaatu paartiin aangoorraa ari'atu waan fedheen kaasamu garuu caffee dhiyaatee iyyata galfatee caffee amansiifatee raggaasifachuu qaba ture Lammaa Magarsaa. Iyyatan galfanne wanni ragga'es hin jiru. Lammaan utuun beekiin ganama isaa paarlamaa waamamee tu caffeerraa aangoo tu waan raggaasifatiin ministeera abbaa ta'e waan ta'ee dhageenya reediyoodhaan. Eenyu nama ajaja kan dabarse ajaji kun eenyirra darbe directly kuudeetaa deemsifameet fonqolchi mootummaa kan Lammaa Magarsaa irra godhe eenyu. Fonqolchi kan inni godhame koreen giddu galeessaa hin beeku waan kana. Diteelii isaa koree hojii hojjechuun beekuu danda'a. Dhugaa rabbiin siin jedha. Nama hedduu gaafadhe gaafsan galgala. Wanni ta'aa jiru eenyu maaltu ta'aa jira. Nu irratti mari'achuu qabna. Lammaa yoo rakkina qabaate gamaggamnee buusuu qabna akka koree giddu galeessaatti jennee nama hedduu gaafadhe namni sii deebisu hin jiru. So egaa waan ta'e keessa isaa hin beeku at least procedurally Lammaan caffee iyyata galfatee iyyanni isaa approved ta'uu qaba ture tu aangoorraan ka'in. Sanallee gaafadhee ani barre koree giddu galeessaarra guyyaa biraa gaafa wal geenyu muummicha ministeeraa Dr. Abiy Ahmadiin gaafadhe wanni kun heera naannoo cabe adeemsi maaliif adeemsi heeraa maaf cabe jedhee gaafannaan waa hunda baruu fi hiyyaalina deebinaan jedhu naa deebisan muummichi ministeeraa. Taatishi Lammaa Magarsaa fonqolchatti irra deem isan garee isa cufayyuu achi taansanii san rukutu jalqaban Lammaa waan irra nami adara uummatitti kennate ka uummati nu ceesis jedheen qabsoo uummata Oromoo bakka darbatee ufillee darbatamee callisee afaan qabate taa'e man dubbatina ma uummatatti nimina waan isan godhan. VOA irra taaseera gaafii uummataatu nurra jira ani ammarraa kaasee dafee tuunaan galiini kootiin jijjiirradhu kootii uummata Oromoon uffadhee jira ammatti kootii kana ofirraa baasee kootii Itoophiyummaan uffadhu jedhee viidiyoo VOA irra haaseera. Haa ta'uutii egaa itti aansee maaltu ta'uu qabaa waan jiru saffisaan wanni baay'een deemee ni mari'anna ni furraa ODP'n hin diigamu ni mari'anna akkaataatti pilaatfoormiin dhimma Oromoo irratti mari'annu ni jiraata. Maal waan jedhuun utuma wanni kun deemuu dubbiin garan taane deemee jechuudha. Ayyam waggaa lamaafiyyuu deemuu jirra naannoo Lammaanuu eegan gorra guffameef waggaa tokkoof wacaalee jira isaniin cufti eegii
piippi keessa dhiibamtanii baatanii turtanii jirtan. Ab lamma magarsaa namooti hedduun man keessatti hidhame turee jedha. Namooti kan kee gana itti dhumne namooti hedduun lubbuun hin jiruu jedha. Lammaan qub wal qabdu yaadii samaan qabsoo uummata Oromoo labbuusa akkanumaan dhokachuu moo gad ba'ee uummata Oromoo waan hin qaba. Manuma taa'aa ture yeroo quban qaba natti himee ture mana sosocho'iin akka jedhameen wanni baay'een ta'e amma biyya keessa waan jiru natti hin fakkaatu. Ayye kaan ammoo siif lamma magarsaa ilaalchise gizee hedduu wanni kaasan lamma magarsaa gamma iskoort goomma godhatee itti fayyadamaa biyyi yoo ammaan achi cabee lamma qabatee fuuldur qaqqabe nu sobaa jedhan lammaan dhugumaan dhaab kan keessa ari ammoo diraamaa fi boroduuf keeyyatan. Doktar diraamaa jira. No. Lamma baay'ee akka diina tokkoffaatti dha kan. Baay'ee amma engadda kana eegdonni lamma hidhamaniiru galaanitti sassaabamanii hidhamaniiru. Sababa callisaniituma. Anyways maal siin jechuu fi lamma akka diinaatti ilaalu yoo nurratti ka'e nu burkuteessadhanii eegaa turani lammaanii jechuun baay'ee sodaatu waan ta'eef jechuudha. Wanni isaan amma isaan diraamaadha maaloodha jedhan natti hin fakkaatu. Hammanani walitti dhufeenya lammaa faana qabutti sitti magaanama. Hammanani beekutti lammaan isaaniif diina isaan immoo lammaaf diina iskoortii ta'uu hin danda'u. Already lammaa nyaatanii kutanii balleessaniiru. Gari Abiyyi Ahmad ijaaruu jir kanaaf warri federaalistii hawal dhabe. Kalammaan faan dhiibamuu jalqaban kasayyaadaan wal dhabda yoom irra jalqabeeti. Wanni kun yaa'ii Jimmaa booda gara yaa'ii Jimmaa booda ji'a 9 keessatti wanni kun raawwachuu jalqabee jechuudha. Yaa'iin Jimmaa naannoo fulbaana 2012ti. Achirraa kaasee ji'a muraasa keessatti yaanni adda addaa dhufe. Duulli Oromummaa irratti sabboonummaa Oromoo irratti bahaa mandara keessaa waa'ee Oromoo kana yeroo hunda hin booyinaa boo'icha keessaa ba'a kaffi bilaachuu tacaawatu sadarkaa Itoophiyaatti ol guddadhaa nama ta'a wanni jedhamuu jalqabee wanni kun otuma dafee haga kana fiigee ODP nurkaa diiganneen eegne nuyi. Wanni kun utuma akkasiin deemaa jiru lammaan gaafa aangoo irraa rukutamu dhaqee wanni adda addaa kun ida'amu piippi maal wanni hundi waluma faana daamp nurratti ta'ee jechuudha. Sanbooda ol kaanee deemuu dadhabe. Waa'ee sabboonummaa Oromoo tuqaa lallaba turte Dr. Milkeessaa. Fakkeenyaaf shaneen diin Oromoo jecha turte. Oromiyaa miidiyaa neetwoork abaara turte qubqabna. Oromiyaa miidiyaa neetwoork ammaan tan diina siif. Shaneen ammaan tan siif diina. Gaafii tan deebisnaa gabaabsi. Gaafiin kun sirrii. Gaafa dhugaa dubbachuufan dura opiidiyoon turre. Opiidiyoo seennee kan gaafii Oromoo dhimma Oromoo ajandaa Oromoo qabannee seennee siin jedhe. Achirraa gaafa wayyaanee kuffifnee jennu dhiibbaa uummataatiin wanni nuyi beeknu Oromoon bilisoomeera jennee amannee jechuudha. Oromoon bilisoomeera Dr. Abiyyiin finnee masaraa galchineerra Oromiyaa kan harkaa qabu Lammaa Magarsaati waan feene teenyee akka furachuu dandeenya nama kan faanayyuu jennee waan yeroo sanitti amanneef jecha bilisoomneerra jennee waan amanneef jecha OMN qofa miti waboo qofa miti abaawos kaafaawos namoota dhuunfaa hedduullee irra duuleera san yeroo sanatti akkaataa bilisoomneerra jedhee waan amaneef wanni biraa nu barbaachisu waraanni nu barbaachisu jedhee amane yeroo sanaaf jecha waa hedduu hararra dhaabadhee yoo laalu akkaataa gaafii keetiin sun dogoggora an bakka san hin jiru waan dogoggore saniifuu hundaa'u kan mufachiise redhee waan an amanuufi asumaanuu yoo naa eeyyamte dhiifama gaafachuun barbaada. Ulfaat Dr. Milkeessaa wani dhiifam caalan jirtu erkan kee dhumna dubbi lafa seenna Dr. Milkeessaa gaafiif deebii BBC Afaan Oromoo waliin gooteen Economic Zone lafa Oromiyaa ciranii mootummaa naannoo Amaaraa dabarsuu jiran jettee gaafiif deebii goote jirta. Eegis suni haal jajjaba keesseenu kan kee qaba. Lafa Oromiyaa ka ciramte jira ka piippiin gurguratti. Eegi Opidoo irraa ODP jijjiiramte achi ammoo piippi dhufte lafa Oromiyaa gurguruu jirtu Opidoon. Humni addaa naannoo Amaaraa lafa hektaara 270 asseenee lafa Oromiyaa keessa qubatee haga har'a waraana qubsiifatee jira. Naannoo Shanoo asii laga Xaafoo raachi dabartee naannoo Shanoo aanaa Qimbibiit magaala Shanoo naannoo sana humni addaa Asaaminoo Tsiggeen fidee qubsiise haga yoonaa
himbane darbeeyyuu lafa sana investimentii naannoon Amaaraa kennaa jira. Kana soba mitan waanan bulchaa ture waa irra taa'ee nama hundatti meera. Even haga naannoo Oromiyaa irra darbee federaalaa Republican Guardii hooggantootatti illee wanni kun rakkoodha. Humna saaminuu kana kaasaa asirraa jedhee hin kaafne haga yoonaa lafi sun naannoo Amaaraa qabatee jira. Investimentiif kennaa jiru seeraan ala sirra uummata qubsiisaa jiru. Tokko kana. Lammaffaan immoo ijaarsa seeraan alaatiin naannoon Amaaraa fi Finfinnee wal tuqeera. Naannoo Koyyee Facceetii kaastee harka gadii kibba laga Xaafootiin lagdi tokko akkas deemteetu dhaqxee karaa Minjaarinaa Shonkoraa maalitti seenti beekta. Sanarra qubsumni haala ajaa'ibaan dhufee Finfinnee ibsaan galee fi bishaan galee fi karaan tolfamee fi wal tuqee jira. Laga keessa bataskaan ijaaramee fi seeraan wanni kun sirrii miti jennee gaafa nu ijaarsa seeraan alaa irratti tarkaanfii fudhachuudhaaf gaafa nu jalqabnu adeeppaa faana waliin nu qabanii adeeppaan mataa nurraa rukutee san booda waan adeeppaan jedhe hunda raawwachuu jalqabna. Ijaarsa seeraan alaa diiginaa dhaabaa jedhamee hidhaamne. Jawaar Mahaammadiin hidhaa jedhanii warri adeeppaa walgahii nuyi ODP fi adeeppaa yeroo kophaatti teenya yeroo baay'ee waajjira dhaabaattis teenyerraa Skylightittis teenyerraa walgahii nuyi goonu san irratti gaafii adeeppaan gaafatu hunda hojiirra oolchinaaf waan ta'eef jecha Jawaariin nurraa hidhaa yoo ta'u baate Asaaminoo Ciggee isin irratti ta'a Jawaar jedhame ni himeef jechuudha. Ani erga yeroo hidhame keessaa baheera of course garuu wannichi raawwatee fiira jechuudha. Kanaafuu Jawaar Mahammad gaafii adeeppaan dhiyeessiteetiin opdiyoon hiitee jechuudha. Gara nama 13tu adeeppaarraa dubbate 13 Jawaar Mahammad hidhamuu baannaan ODP faana hin hojjennodhanii kaasaniiru. Eenyu hoogganaa isaaniirraa kaasee waliin mari'atanii ejjennoo isaanii waan ibsan fakkaata. So booldi ta'eetu dhiyaataa ture jechuudha. Caasa dhaaba keessatti wanni Jawaarii fi Oromoo naashinaalizimii irratti akka nuyi wanni goonuuf jecha sun qabatamaadhaan waan keessa ture. Gaafa nuyi waan ta'e waa'ee Finfinnee kaaftu Amaaraan mufataa dhiisa. Waan ta'e yoo kaaftu Baardaartu mufataa dhiisa. Akkasiin Baardaar gareen Baardaar mataarra bahee ajajachuu eegale. Kaan madhaabsisu yaaliin gabaabsinaa deebis. Atiin humni dhabde namsi gargaar dhabde bilchiginna Oromiyaa keessa. Dhaabaa jedhan ijaarsa seeraan alaa hin diiginaadhanii jennaan hin dhaabnu jenne ani hin dhaabuun jedheeni warri waajjira dhaabaarraa of eeggannoo naa kennanii dhimma karaa laga Xaafoon Amaarrii fi Oromiyaa Finfinnee wal tuqsiisuuf deemamaa jira jedhee kaasee san booda waajjira dhaabaatti nayaamanii na qoratanii. Tokko hiriyaadhuma koo fi namuma biraatu na waamee akkamiin miidiyaa irratti haasoftatanii na qoratanii wanni kun baduu jira ani iyyee dadhabee so kanaaf hin dubbadde jedhee qorannaa sana akkasuma wanni jedhee bira darbee deemee namillee ijaarsa seeraan alaa diigde jedhamee qoratamee jira caasaa mootummaa keessa namni nafaana hojjete qoratamee doorsifamee ni jira. Fedhii isaaniitiin godhuu jiran jechuu ijaarsa seeraadhaa hin deeggaruu jechuu isaan. Amaarri naannoon Amaaraa diigina Amaaratu wannoo ta'a jedhee kaasnaan inni dhaabataaf gaafiin Amaaraa yoo fedhan baay'ee adeeppaan naannoon Amaaraa Abiy bushuu hin dandeenye ati jedhanii ittimu. Isaan mirgaaf bilisummaa akka malee qabu barga. Ati nuyi garuu afaan keessanittis dhimbisittiin jedhiinaa ni mufatu ni maal ta'u maal akkasuma afaan keenya qabnee teenya jechuudha. Gara walti dhufeenyi keetiif walti dhufeenna muummichi ministeeraa dabar agbeet keessa odeeffannoo qabu. Intarbuutan si dolchuun duratti walillee naasofnee odeeffannoo baay'ee waan kolleektu godheef. Muummichi ministeeraa guyyaa tokko waajjira kan kee keessa ittaana kan kee caala waliin qabatamtanii deemtanii turtan. Gaafas eessisan geessan. Gaaf sana dhugaa dubbachuu fi biiroo aangoo walirraa fuudhaa turre nama haaraa bakka kiyya bu'isan hoogganaa biiroo lafaa ammaa jechuudha. Utuu wal harkaa fuudhinsa aangoo irra jirru poolisii Oromiyaa erganii nu lameen nu qabanii nu fuudhanii deeman. Nu fuudhanii karaarra dhaabbannee bakka ta'e waliin bilbiluu iddoo ta'e bilbilanii asii godhanii akkas godhanii sa'aatii dheeraa erga nu dhaabanii booda
maali dhiiroo eessa dhaqnannaan komishinii poolisiitu isin barbaadaa nuun jedhan. Komishinii poolisii taadaa anatti hin bilbiluwan hooggansa olaanaadha. Hoogganaa biiroo kaabinee naannooti. Ani poolisiin akkamiin qabamee deema jedhee qabaa fidaa jedhamni gaanu dhiifama nuu godhaa dooktar naan jedhu ijoolleen poolisiin waan beeknu hin qabnudhanii bibilbilanii booda sa'aatii dheeraa booda nu gadhiisan. Eenyu akka nu qabee eessa nu geessu akka barbaadan tarkaanfii akkamii akka fedhan hin beeku. Guyyaa sanii kaasee Shimallis pirezidaantiin naannoo Oromiyaa bilbila narraan kaasu maseejii naan deebisu kadhadhee maali wanni kun dhiiroo ati hiriyaadhaan naallee waliin baranne maalan balleessee wannumti ani godhe yoo jiraate na waamtee an na reebbachuu hin dandeessu akkamiin akkasi ta'an jedhee maseejii erge maal jedhee naa deebisuu didee sanarraan addaan baanee jechuudha pirezidaantii naannoo Oromiyaatiin. Eegasii asitti maaliif akka naa deebisuu dideen beeku inni ajaju haa dhiisu alreediyaan waan narra ta'e itti hime garuu akka hoogganaa kiyyaatti na yaamee maal sirratti ta'e naan hin jenne waan ta'eefi waan yaadantu ture waan yaadetu ture so achumarraa kaasee addaan baane jechuudha. Ayya waan yaadan kan aangoo Shimallis Abdiisaa isumas si qabsiismoo aangumisaatiin inni si qabsiismoo gubbarraa ajajii dhufe gaafas akkasi dararan ma uummatatti hin dubbatin kallee gaafas. Achi teessee gaawaa kana haasa'uun xiqqoo natti ulfaata jechaa fi sodaanis ni jira sin dhosku haa ta'uuti garuu wanna tokko akka beekamtii olii ala hoogganaa biiroo tokko qabdee fuutee deemuun ni ulfaataan jedhu ilaalcha akkasiin qaba. Ayya hoggana biiroo olii yoo gubbarra ajajanii fakkeenyaaf Shimallis Abdiisaa pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaayis gizee hedduun qeeqama. Shimallis Abdiisaa cunduur aangoon qabu Abiyyi gubbarra aja jedhanii warri siyaasaallee yeroo jechooti itti darbatan argina. Shimallis Oromiyaa ufumaan umnufiitiin bulchuu jirmoo ajajum gubbaa dhufuun bulchuu jira. Mee deebistaan. Laal Oromiyaan hin jiru amma naannoo Oromiyaan jedhamu hin jiru. Kana jala muraa qabadha. Amma ka jiru paartii tokko jira. Paartiin sun maqaa isaa akkaataa boordiin filannoo beekamtii kenneefiin dambii ittiin bulmaataa isaa irratti keewwata tokkorraa paartii Prosperity Paartii yookaan Biltsiginnaa jedhamu jira. Amma namni badhaadhina barwaaqoo maal jedhee haasa'u kan eessaa akka fidan hin beekan beekamtii legal name jedhamu jira. Paartii takkaa jira. Paartiin sun pirezidaantii tokko qaba. Pirezidaantii santu naannoo pirezidaantota hunda muuddata. Akka fedhe muuddataa ni ajajataa wanni godhata. So kanarraa kan ka'e naannoon Oromiyaa jira naannoon kan jiru jedhee nama federaalizimii barates waan ta'eefi odeeffannoo qabuun qondaaluu mootummaa keessa horsuun atu kee jirti keessa muummichi ministeera Oromoon na deeggaruu baannaa waggaa dhibbaatiif isan cabsaa jedhe dubbatee jedhan wanni kun dhuguma. Akkamiin guyyaa ODP diigamuurraan dhiitee manatti gale. Nama muraasa faana galle manatti sanbooda warra ODP niin diigamtu jennee galle kun qorannoof nu yaaman. Ana yaame muummicha ministeeraatu na yaame ganama sa'aatii 2:20 dhaqee laaqan abba jechi. Achirratti waan hedduu kaasneerraa sanbooda achi keessatti gaa waa baay'ee kaafnee wanni takka namne sa'aatii dheeraa naa kennanii muummichi ministeeraa waliin haasofne achirra Oromoonii na deeggaruu qaba. Yoo na deeggaruu baate immoo ofiifuu ni caba. Cabu immoo hin ka'uu ka jedhu dubbataniiru. Anumaatti dubbataniiru. Kanaafuu Oromoo yoo biyyin deeggarin hin cabaa karooree amma biyyi laf kaa'ettiin Oromoo ittiin ijjeesuu jirsun jechuu. Ni cabaa jedhan kaanaan yoo na deeggaruu baate. Doktor Milkeessa ma uummatatti nimina waan hagan gaareessan uummatatti himuun qabdani uummata balleessuuf ijjeesuuf itti deemuu jiran isan hoggantooti Oromoon bakkeeyyatti si lamma warri am quuqam qabdan jedhanii uummatilleen kireeditii tanii kennu kuni calliftanii taa'uun imaana uummata nyaachuu san hin taane. Laaboonni kun wanna humna keenya olii ta'e dhaqee dhugaasitti man waan si dhos kun qabu waan justify godhadhu hin qabu. Achirraa ka'ee wanni erga gaafasii managgalee mari'annee wanna baay'ee wanni mul'ate san booda piigooneetu hiina hunda ishii sassaabneetu maal goonaan jedhu kun nutti ergamee nutti kaasa. Gidduu kana keessa piikii goonee galchina faanaan jedhanii natti erganii turanii. Anis piik ta'uudhaa qophaa'aa ture dursees waan tokko goggodhaa ture. Anyways
waan humnaa olii ta'ee akkitti dubbattu hin jiru yookaan dubbattee safar gochuu danda'uu qabda jechuudha. Sana gochuu hin dandeenye sanaafan iftoominaan himaa jechuudha uummatatti. Ayyee doktor. Balleessaa guddaa. Balleessa guddaa. Ulfaan kaan ammoo ayyaanni irreecha kabajamuuf yeroo jalqabaaf ag PP nangoo qabatte ayyaanni irreecha guyyaa tokko feeyyamanii fi yoo ayyaani gaammoo koronaan Itoophiyaatti hin dabala. Koronaan ayyaani hin jaalatisa. Koronaan amantaa waaqeffataa kanallee waan jaalatanatti hin fakkaatu. Kanaafuu Shimallis Abdiisaa gaafas waa dubbatee jiru. Sirni naafxanyaa ka waggoota dhibbaatiif nu cabsinee dirree kanatti deebineedha dubbatti. Warri Minilik guddoo lolee guddoo waacif. Eegi suni jalqabee Shimallis dabalate qondaaltoti teessan cuftinu maqaa Itoophiyaa jedhu malee Oromiyaa jedhu hin baqatan. Gaafas adeeppaa ammaan isan gootu warri hin akkamitti santi kenname. This is really good question. Waan kanarratti warri adeeppaa koreenoo jiraawwachiistu waajjira muummicha ministeeraa dhufanii akka iyyan akka booyan muummichi ministeeraa nuu kaasee san booda immoo dhiifama akka gaafatamu dhiifama sana immoo waajjirri dhaabaa akka nuyi wanni kun nafxanyaa wanni dhame cabee dhame sun wannoo akka ta'e akka dogoggoraan afaan namaa keessaa akka ba'ellee jedhanii waajjirri dhaabaa iskiriinshootii isaa qabaachuu dandeessu waajjirri dhaabaa dhiifama gaafatee ture. Dhiifama gaafatame sarratti koree giddu galeessaarra kaaseen turen. Eenyu dhiifamni kan gaafate dhaaba gaafate moo nama dhuunfaatu waan san gaafate barreessee jedhee gaafannaan wanni sanaa fi addisuutu barreessee isatu anumatu timee lammaattis maal gooneerraa waan jedhu deebiin muummicha ministeeraa irraa kaasanii jechuudha gaafsan. So dhiifama kan jedhu iyyuu barreeffamee fi ture jechuudha waan kanaaf. Achirraa ka'ee guyyaa sanirraa ka'ee jechi nafxeenyaa jedhamu miidiyaa Oromootiin maamiin OBN akka hin dabarre afaan namaa keessaa akka hin baane godhame. For your surprise, waa'ee dhimma lafaarratti OBN interviina godhee waa'ee jecha nafxeenyaa jedhu sadii kaaseennaan irraa kutanii dabarsan. Gaafa kana bojaan gaafadde bojaatti aanaa daayireektara OBN maaf kuttan anatoo jedhe waan nafxeenyaa jecha jedhu sirna nama miti saba miti maaf keessaa baaftan jedhee gaafannaan kallattii gubbaanuu kaa'ame jecha nafxeenyaa kana booda OBN dabarsuun qabuu naan jedhe bojaan. He is alive now. Bilbilaan. So jechi nafxeenyaa jedhu hundi ni dhorkamee achii booda waan Itoophiyummaa waan akkuma jette sana Itoophiyummaan mo'ichaa, Itoophiyummaan ce'umsaa, Itoophiyummaan namummaadha. Waa'een Oromummaa fi Oromoo boo'ichaa, gadhaantummaadha. Kana keessaa ba'a, mandara keessaa ba'a, ol guddadha, kabsu bilaachuu tacaawatu, minaamin wanni jedhamu kun diskoorsii keessa gale. Kanan sila siin jedhe ideological shift from ethno-nationalism to ethio-nationalism jedhama. Ammachi namisa nafxanya jedhamu miidiyaa irratti hin dubbatanii atilleen qondaalallee keessa dubbannaani taargeet godhamta. Aduu gunturin Hacaaluu Hundeessaa interviin waliin tolchirratti sirni nafxanyaa qeeqa ture. Hacaaluun immediately ijjeefame. Namni hedduun du'a Hacaaluu dubbi inni dubbasuniin sabab sirni nafxanyaa qeeqeef yaamichi baay'een irra godhama ture. Akka ijjeefamuuf karaa yuutuubii, feesbuukii, karaa gargaraatiin yaamichi godha turan. Hacaaluun adoon turin ijjeefame. Dooti isa kanaan wal qabattee yaaddaatiin. Hacaaluun waan dursa irratti pilaan ta'ee ture natti fakkaata. Namoota hedduun akka ajjeefamuu barbaadaman quban qaba. Qaamni mootummaa akka isa doorsisaa jiran baranan bahu jedhee namni dubbataa akka ture barana rukutuu malu na ajjeesuu malu jedhee dubbataa tureera. Kan namni isatti dhiyeenyaan jiru haasa'uu irra danda'ayyuu. Ayyaa atini ogees federaalizimiiti ekspertii waan sun irratti waraqata baay'ee barreessite waraqata barreessullee baay'ee dubbisee dabalataan ammoo waa'ee federaalizimii kan gubbaalleetti hayyu jedhetti yaada. Kanaafuu federaalizimiif gocha bii wal birqabi kompeer kagoonu. Abiy Ahmad yookaan kaadireen biltsiginnaa isaatii amma gandi keessatti uummata leenjiftuu sabdaneessaa, afdaneessaa, adidaneessaa jedhanii DDD kan dasee kan waan baay'isan na fakkaata. So is Abiy Ahmad is really federalist. One ideology federalizimii qaba. Tolchuu jira. Bari san turtan tolchee jira. Federalizimii dhugaa miti federalizimii sobaayyuu ta'uu hin danda'u. Kabara TPLF federalizimii sobaa ta'e jechaa turreemi. Federalizimii sobaa ta'uu hin danda'u. Maaltu jira beektaa? Ajandaa qara dabarsuu, ajandaa busheessuu waan jedhamu tokkotu jira politiksii keessa.
ajandaa sirkaa fuudhameetu ni busheessita. Ajandaa sirraa hatamee busheessuu waan jedhamutu jira. Amma maal jedhu fakkeenya federaalizimii dhugaa hojiirra oolchaa jirra. Federaalizimii dhugaa aan federaalizimii maastersii PhD irra baradhee qara'ee taa'eetiin na dhukkube mataa na dhukkube. Federalizimiin hojiirra oolchina yoo jettu at least minimum criteria qaba federalizimiin criteria torba siisarara sanarra dhaabbattee wanni hojjetamaa jiru amma bar wanni jiru ብሔራዊ jedhamaa jira ko ብሔራዊ መከላከያ ሰራዊት jedhamaa jira ko ብሔራዊ jechuun unitary system keessatti ብሔራዊ jetta malee federaalidha. Biyya Ameerikaa ta'u biyyoota federaalistii ta'an keessa ብሔራዊን jedhamu hin jiru. Wanni dhossa wayi nu bira qabda. Waggaa hardhaa bardabree jiha gayyaa kan keessa Oromiyaa Media Network waliin gaafiif deebii goote jirti. Gaafiif deebii sun OMN illeen hin dabarsine kaayee jira. Yoo qabame ani dhamtaay yoo ani jeefamtaay interview tan naa dabarsaa itti nu kennat adaaraatu nu kennat sunullee laf kenneen dabarsine tursine jira du'a of sodaatte siidhuuf karoorsanii laal wanni ture yeroo san tokkoffaa akkuma siin jedhe erga kudeetaan gaggeeffame booda namoota lammaa dhiyaatan namoota mul'ata san morman namoota bilchiginnaan dhufuun qabu ODP dhufuu qaba Oromoon hiree ofii murteeffannaasaa ofiin bushuu danda'u qaba paartii maqaa Oromoo bifiyyeef qabiyyeen Oromoo ta'e Oromoo bushuu qaba jettee haasoo ta'e balaan sirra ga'a. Of course anaan sihinaan jedhu natti dhufeera deennatiin naannoo mana koo oolaa guyyaa wayis na hordofanii galgala keessa wanni ta'e jijjiraa so wanni nani hubadhee hidhamuu mala duullee mala garuu waa uummanni dhaga'uu qabu baadheen du'echa warra OMN itti madhee isinillee galatoomaadha interview na gootanii ol keessan. Warqinee Tashoomaa'een Dr. Milkeessaa. Awwaachiti na yaadasiin ka so inni penneemii kiyyaa ture. Ayya warqinee Tashoomee suniini yeroo baay'ee deebiftee penneemii Awaash Post gubbaa baay'ee barreessa turte artikilii kan kedhuga dubbachuu fi fagoollee dubbisa ture maqaa kanaan huiz warqinee Tashoomaa jedhanu gaafina taa turte dhiyootan dhagay achirratti ammoo Abiyyi Ahmad qeeqa turte federaalizimii bara Abiyyi Ahmad the Maasai of something complexity zakan namicha akka qeeyama biibusuu jiraachum teete barreessa turte in sodaanne moo maqum kanatti amante turte. Yeroo tokko gaa akkasuma is normal gaafa afaaniin ofii gabbaatee hojjechuu dadhabdu immoo waan wayii godhu immoo qabda. Karaa ta'een si keessa waan jiru waa itti amantee waan dhugaa ta'ee keessa hin turanii hoggansa olaanaadha nan beekaa waan ta'e immoo dalaguudha qabda. Actually kaataa saniin babarreessaa ture account maqaa kiyyaan miti wanni suni probably citiin taani na baasifte maal taate. Ayyee Hacaaluu Hundeessaa du'ee namoota hedduun dhumatanii yeroo muraasa booda ayyeroo sunidha jira horteettan hora jiddu galeessaa ODP ta duri taan cufisan teessisanii isan nam sadi si lamma magarsaatiif Xaayibaa ujirraa ugguran namoota hedduu warningi kennaniifi jedhan korsun kee turte mee mariin guyyaa sun godhamtu maal fakkaatti sababi ittiin himatamtan maal fa'a? Ankora san irraa hin dhayne dubbiin akka inni hammaataa ta'e bareen irraa hafe maali mataa dhukkubsachuudhaan barbaanne sababni isaa akkaataatti ODP'n diigame ani hin fudhanne aga dhumaattis hin fudhanne maaliif ODP'n at least ODP'n Oromoo Democratic Party waan Oromooti jenneerra walii gallee gaafa Oromoo deebifna Oromummaa cimsinanneerra walii gallee dhufne gaafa sun diigamu paartii haaraa maqaa Itoophiyaa qabatee ideoloojii dudullachaa kana of keessan naqee dhufe ani hin fudhanne so gaafa kana achitti walgahii jira jedhame ani hin dhaqne akka carraa lammaanis irratti hin hirmaanne akka carraa Xaayibaa sossobaniituma geessanii haleellaa dullaan irratti tumanii kophaatti argatanii isheen illee amma ta'e ofirraa faccisuu yaaltee difeen gochuu yaaltee haa ta'uutii garuu hunda keenya irraa suspend nu godhanii ana kan ittiin na himatanii iccitii keenya baasaa jedhanii na himatanii
waa biraatiin nan himanne iccitiin nu jalaa karaa feesbuukiitiin abbaa ta'e barreessaa maqaa hin beekna foolii barreeffama isaanii quba qabna maal kana kaasanii ragaa garuu dhiyeessuu hin dandeenya ati iccitiin taane baafteeffammaa so iccitiin nufaa dhiyeessaa turte mee warri icciti dhiyeessaa fi tursun dubbadre luqee jirra ayyee kadabarru mee akkumaan gorraa deemtanii namoota gari ammoo warniin gitti kennanii jiran jedhanii namoota warniin gitti kennan kaa'umati beekuu qabu yoo barbaachisa taate dubbachuu feeti. Biraanuu Saggaayee fi Taakkalee Uumaadhaa fi warniingiin kennamee fi guyyaa sanaa ana Xayyibaaf Lammaa immoo suspend nu godhanii akka koree giddu galeessaa keessaa wanni jedhamu godhamne garuu seeraa ala wanni sun waajirri paartii damee Oromiyaati headquarterii yuullee miti paartiis miti nu gamaggamee aangoo suspend nu gochuu hin danda'u. Ka suspend gochuu danda'u koree giddu galeessaa bilchiginnaati. Inni immoo nama 360 of keessaa qaba. 360 sanatu suspend nu gochuu qaba. Yaa'iitu immoo nu ari'achuu danda'a. Akkaataa dambii ittiin bulmaataadhuma bilchiginnaatiin jechuudha. So wanni godhame sun dambii ittiin bulmaataa bilchiginnaatiin fudhataman qabu. Waggaa 8 namooti extrajudicial killing namoota bakkuma arganitti ijjeessanii manidhaati baasanii nama ijjeessuun abbaa barbaadanii dhuun ajajman murtii diduun wanni kun ajaja PPT'n dabrmoo garee wayii achi kee ciifte qumaaree akkana taphattu jira. TPLF bara waggaa 27 gaafa Tigraayin bulchitu paartiin biraa paartii TPLF yaada Tigraay keessa hin turre nullee jararraa barachuu qabna jennee mari'annee raggaasifneerra waan si dhoksuun qabu. So seelii diinaa jedhamee ergasii yeroo dhiyoo asitti wanni tarkaanfiin fudhatamaa ture seelii diinaa jedhama kan miseensota KFO's haa ta'uu ABO's haa ta'uu namoota waraana bilisummaa Oromootti shakkamanis haa ta'uu hunduu seelii diinaa jedhamaniitu lakkaa'amuu namoonni bebbeekamoon hawaasa sochoosuu danda'an community leaders warri ta'an hunduu yoo PP'n deeggaran taanaan seelii diinaa immoo tarkaanfii irratti fudhadhaa jedhamee kallattiin gubbaadha kennama akkaataa sana waajirri dhaabaa godinaaf dabarsaa godinni immoo tarkaanfii hidhuus ajjeesuus ni fudhata jechuudha gaaf kaan yoo abaluu hin waan si suukkanneessu maal gootuu hiitu waan gootan godha gadi baasaa waan gootan godha jedhama asii gade waan si suukkanneessu nama hidhuun yoo carraa argattee dhamtaa jechuudha. Abbaan seera faan mani murtii faanam Itoophiyaa keessa yeroo baay'ee nam gadi dhiisan deebisanii qabaniidhaan. Kanaafuu qaamima murtii irratti ajaja dabarsuuf hangoo qabu. Poolisii moo akkam istiraakcharii Itoophiyaa executive judiciary legislative jira wanni akkasii jira jechuudha dandeenya. Hin jiru paartii tomma ta'e jira malee qaamni mootummaa hin jiru. Yaa koree amma beektaa godinarraa koree qindeessituu 5tu jira. Koree qindeessituu 5 kanatti aangoo qaba. Jarri immoo gubbaadhaa ajajamuu waajjira dhaabaa fi koree qindeessituu naannootu ajaja. Koreen qindeessituu naannoos nama 5 ajajni gubbaa darba sanarra dhaabbatamee tarkaanfiin hunduu manni murtii haa ta'u poolisii haa ta'u hunduu ajaja asirraa kennamuun gubbaa kennamuun raawwatu malee ati waan manni murtii si ilaalee si dabarsee si bilisoomsu miti. Yoo siyaasa akka carraagaa waaqni si onni godheedhuma warri waajjira dhaabaa jiran haa ba'uudhaan malee manni murtii fi poolisiin aangoo takkaa hin qabu biyya Itoophiyaa keessatti. Yeroo baay'ee deddeebiin mootummaan kun mootummaa Oromootii mootummaa badhaadhinaatii jedhan biyyiti sadarkasiin gubbaa jirti laaluu jira. Mootummaan kun mootummaa Oromoo jettee inamanta kee turtee kee beektaa karoor warraallee qaba. Ayyoo gubbaa sanii muummicha ministeeraa ta'ee waan biraa hojjete mootummaa Oromootii naan jechuun dandeessota. So sirnichi sirna Oromoof Oromummaaf ta'uu miti. Deemee paartiin PP'n salfi mirgas hiree ofii murteeffannaa Oromoo ni daaka ni balleessa. Ajaji tokko kadabre dhaga'ee ajaji sun ati horsuun kee jiraatin beeknu Oromoo yoo walitti dhufu nu mormuu danda'a. Kanaafuu Oromoo walitti qabamuu dhowweedhanii karoor kaanii jiran. Sun keessa tokko karoorii irreechi Finfinnee irra kabajamuu dhowwuu kan. Yoo Oromoon irreechi ga'u koronaan kun ol ka'a. Wanni kun karoor kee jirti. Karoor Oromoo Finfinnee seenuu dhowwaa kee jirti. Sodaan jiru uummanni Oromoo yoo Finfinnee dhufe nurra fincila. Nurratti addunyaatti fincilee addunyaa beeksifata. Even beeta mangistii yoo dhufuu danda'an ni sodaatu. Kana jala murii fudhatu.
Kanaaf jecha Oromoon kamiyyuu lakkoofsaan nama 500 nama muraasaan akka dhaqu komaandii poostii waraana biyyaa federaal poolis uummata tikaa kanaan dura wanni godhamee Finfinnee keessa gaafa Oromoon seenu securitized ta'eetu lakkoofamtee baajiin sii kennameetu kanaan seenta. Irreecha miti kuni irreechi banaa yoo barbaachisaa ta'e cufuudha qabu malee uummata irraa dhorku sababa finciluu danda'a. Mirga isaati barbara wayyaanee waan fedhe haasa'ee sirbeetu gala bara Oromoon yoo fedhe kana dhorkitee sodaa aangoof jecha dhorkaman waa'ee koronaa forget about koronaan jedhamu Itoophiyaa keessatti siyaasaa fayyadamaa jirra. Biyyi kee yeroo jirtu waan gargaraa si qunnama ture. Kasi qunnamsuun keessaa man dhoowwatamu fa'aa akkuma reeffette warri deeninnatii kunfaan sordofu fa'aa akkami biyya baatee maaliin biyya baate? Laal biyya keessaa gaafa ture konkolaataa fudhanii mindaanarraa kutanii dhumarra immoo mana apartaamaanarraa fudhatan. Gaafa kana tole dhiisee deemee mana kireeffadhee galee koronaallee dhukkubsadhee Addis Ababa Yuunivarsiitii yaala. Recommendation mootummaarraa fidadhu naan jedhan. World Bank Safety Net takka argadhee fiqaaduuta sammaa kadhadheen dadhabe just recommend na godhii darbeera. World Bank Safety Net Oromiyaa Coordinating Office argadhee kadhadheen dadhabe dhugaa rabbii dubbachuudhaaf indidanii inni joo baay'ee ilaalan wanni jedheen hunduun sodaatan mootummaa sodaanna maal jedhan. So ani dhuunfaan dalagadhee hojjedhee jiraachuu hin danda'u. Kana keessa yaalaatan ture yuunivarsiitii biyya alaa kana barsiisummaadhaan onlaayinii barsiisuu eegalee booda iskoolarshipii argadhee biyya Ameerikaa Michigan State yuunivarsiitii tokko argadhee akka waaqii jedhee as dhufee jechuudhaan Ameerikaatti hojii barsiisummaa ilmaan faranjii barsiisaa jira ammanni. Ayya Dr. Gaafii gabaabduun tanaan findaa. Carraan Oromoo PPK turtee yeroo baay'eef qondaalolaadha turtee barsiisaa yuunivarsiitiiti. Carraan Oromoo am sadarkaa kan gubbaa ta'ee jira. Oromoo maal ta'uu qabam? Gaafii maal qaba falmachuudha. Qabsoodha. Qabsoo yoo siin jedhu tokkoffaa hayyuunsaa hidhaadhaan qareeyyiinsaa ajjeefamuudhaan biyyaa baqachuudhaan maaliin yoo itti fufee akkuma jedhame hin cabu. Gaafii qabu. Garuu sana hin ta'u Oromoon falmataa jira. Nan beeka caasaa mootummaa keessattuu falmii guddaa jira nan beeka. Hin kaasu jedheen dhiise malee. Maaliif guyyaan ajandaa gubbumaatti kennama malee namni gattaanyaa mari'annu kan jedhu jira. Dubbii kanaa walaa gamaggamnu kan jedhaa jiranis jiru. Keessoo dhaabaas keessoo mootummaa keessa quban qaban. Baay'ee falmiitu jira. Diddaa baay'ee jira keessattis. Ka uummataa immoo diddaa gosa adda addaa jira. Garuu deebee Oromoon of ijaaree dammaqee dubbiin kun sirni godhamaa jiru kun sirna Oromoodhaaf ta'u miti. Kana jala muree baruu qaba. An keessa nama political science barateen nama mastersii PhD ko political science keessa jiraatan siyaasa Itoophiyaa sirrii tan beeka. Hin deemsis Oromoodhaaf hin ta'u. Oromummaaf hin ta'u. Kaleessa intaanee harree qalleerraa seennee immoo laallee harree ganneerrama an uummata irratti darbaa hin godhu jecha mana taa'aa tureera waan godhuu qabu immoo keessaanis godheera. Egaa namni hunduu dhimma Oromoo kana amma danda'een dhugaa jiru yoomiyyuu taanaan baasuudhaaf haasa'uudhaaf irraan deebi'u. Uummanni Oromoo cichee falmachuudhuma qaba jedheen amanaa isin naa galatoomaa kanuman jedha. Ulfaa Dr. Milkeessaa. Ayee gaafiif deebiin Dr. Milkeessaa midhaagaa waliin goon kan fakkaatu turu waan nu daawwattaniif galata qabdu qophiiteen ta'an yookaan sagantaa kan irra deebiin caqasuuf Feesbuukii Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork akkasumas yuutuubii keenya ilaaluu dandeettu. Sagantaan kun armaan dur torbaaniin guyyaan isanii dhiyeessa turre taatullee biyyirra eegi fagaan namoota argachuu waan hin dandeenyeef karaa Skaayipiitiin namoota tokko galchinee isanii gaafachuu jirra jabeessineetti fufna. Waan nu daawwattaniif galata qabdu. An guyyoo waaroo obbo Jirmaatii ulfaadhaa.